barattoota maal gootu asii? Barattoonni erga kutaa seenanii turanii asitti taphachaa jirtu miti? Hojiin keessan kun gaarii miti. Maatiin keessan wantoota isinii barbaachisu hundumaa guutee mootummaan kitaaba raabsuun maxxansuun barsiisota qaxaruun baasii kana hunda kan isin irratti baasu nutis barsiisonni keessan kan isin wajjin dhamaanu kaayyooma tokkoof naamusa gaarii gonfachuudhaan barumsa keessaniin cimuudhaan bor barattanii dooktara, injiinar, barsiisaa, abbaa seeraa fi kan kana fakkaatan ta'uudhaan biyya keenya biyyoota guddatan cinaa hiriirsistu jennee abdii guddaa waan isinirraa qabnuuf amantaa guddaas isinirraa qabna. Isin kana gochuu qabdan yoo har'a sirriitti barattan qofadha. Kuni balleessaadha. Dhiifama nu godha har'aaf. Dhiifama barsiistu. Lammata akka deebine amma dafaa gara kutaa deemaa. Jalawar lakki akka nutti hin dhufne kottaa ta'an garuu dhokachuun keenya baay'ee na gaddisiisaa jira. maal gaddita kottaa ta'annu Lakki ana sammuu natti qabee barsiisaan inni jechuu miti barsiisoon nuuf jecha osoo hin ta'in mindaa isaaniitiif jecha malee nuuf jecha seeteeti mindaa osoo hin argan nyaata bitatanii isaa nyaatu mindaa osoo hin argan uffata bitatanii isaa uffatu mindaa osoo hin argan mana kiraa kafalatanii isaa keessatti akkamitti jiraatu mindaa isaatiif jecha malee nuuf jechaa miti. Osoo barsiisonni mindaa isaaniif jedhan akkuma amma nu qoosaa dhufanatti isaanis ni qoosan turan. Garuu barsiisonni guyyaa barsiisaa oolanii halkan immoo kan boru barsiisan itti qophaa'anii bulanii akkuma kanaan dura dooktara, injiinara, saayintistii, piroofeesara, abbaa seeraa kanneen kana fakkaatan qaranii baasanii nuyis gara fuulduraa haala kanaan qaranii nu baasuuf malee mindaa isaaniif jecha miti. Barsiisonni nuuf waamara. Waa'ee barsiisota jecha takkaan dubbadhee fixuu hin danda'u. Si galee? Why I forget this? Really, I appreciate you. I am a bad student. You are a good student. Because of that, you remember this. Ati akkuma jetteetti barsiisonni nuuf waamara. Barsiisaan akka abbaa ta'ee nu mararfatee jaalala nuuf laate. Barsiiftuun akka haadhaa taatee nu mararfatee jaalala nuuf laate. Barsiisaan abbaa keenya, barsiiftuun haadha keenya. Barsiisaan guyyaa barsiisaa oolaa halkan immoo kan boru barsiisutti aadaa bula. Dhugumeetti balleessaa cimaa tokko humneera. Amma dafnee barsiisota keenya dhiifama gaafachuu ni qabna. Amma sirriyyatti sanuu miila isaa irra kufnee dhiifama gaafachuu qabna. Been.
jedhetu. Abbaa qaroominaa kallacha beekumsaa, haadha qaroominaa argama hawaasaa, doofummaa balleessuun barnootaan biyya keenya keessaa goota saba maraa isintu nu boonsa. Isin nuuf jiraadhaa hundumtuu barsiiftuuf barsiisa. Isin nuuf jiraadhaa hundumtuu barsiiftuuf barsiisa. Hayyuu akka taanu sammuudhaan qaroomne, naamusa gaariidhaan kunuunsaan guddanne, qubee nu barsiiftee sammuu nu gabbifte, aabaa caadaa jettee daandii nu barsiifte. Barsiisa akka abbaa taatee nu mararfattee jaalala nuuf laatte. Barsiiftu akka haadhaa taatee nu mararfattee jaalala nuuf laatte. Barsiisa nuti daa'imman kee yoomuu si kabajna, yoomuu si jaalanna. Barsiiftu maatii keenya caalaa yoomillee si mararfanna. Hayyoota hundumaa seenaa qoratanii, Doktara fayyaa namaaf lubbuu baraaranii, injiinarri jiruu lammiif hojjetanii, barsiisaaf barsiiftuudha bu'uurri isaanii. Hayyoo abbootii seeraa murtii haqaa barsiifte, yakka balleessuudhaaf fala hundaa'umte. Bu'uurri beekumsaa madda hayyuu maraa, hojiin kee mul'atee har'a dhugoomeera. Baddaadhaaf gammoojjii keessa naannooftanii, barsiisota keenya aarsaa nuuf taatanii. Sammuu lammii qabuuf baay'ee dhabaatanii, isin galateeffannaa hunduma keessanii. Isin galateeffannaa hunduma keessanii. Waan dhaggeeffataniif galatooma. Ijoollee maal gootu as? Barattoonni erga kutaa seenan daqiiqaan 30 darbee. Come on,
balesu barnota biyya keenya keessa goota sababa mataa isintu nu boonsa isinu jiraata hundumtuu barsiisuu barsiisa isinu jiraata hundumtuu barsiisuu barsiisa. Ayu akatanu sampai karame, namusa karena namusa kudane. Unu wasite baroda habite, abadana dete nanti wasite. Ayu kamu asena koradani. Ora fayana mabuku barani India rajiro lami bojadani Sisa persistura mohori isani Sisa akapatade Numara fatina ranunate Masitu akaradade Numara fatina ranunate Masisa anunina image Sita bana yungo sejalana Masitu matikenya jala Yamile semarafanya Dokuma balesu barnota biyya keenya keessa goota sababa mataa isintu nu boonsa isinu jiraata hundumtuu barsiisuu barsiisa isinu jiraata hundumtuu barsiisuu barsiisa. Ayu aboti sera mukada basite Yakna balesu da hunda unte Urize kumsa mati hayu mara Ojinte mulade harar kumera Sajara kamoji kesara nosani Barsiisota keenya saanutataani Sambuulaan dhiitaaruu wayyaa mataani Isin galateeffannaa hunduma keessaani Barsiisa akka mataatee Numara fakkeenya dhala taatee Barsiiftuu akka mataatee Numara fakkeenya dhala taatee Barsiisa nutina image Sita bana yungo sejalana Barsiiftuu matikenya jala Yamile semarafana Barsiisa akka mataatee Numara fakkeenya dhala taatee Barsiiftuu akka mataatee